Tokkummaa kijiba Haile Sillaaseen osoo faarsu qaare. Haile Sillaaseen faan waa irraanfachuu jedhe gurbaan. Haile Sillaaseen asii waggaa 85ffaa isaa keekii hagam Itoophiyaa bal'atu tolchisee nyaachaa walloo yeroo beela'aa turetti yeroo uummanni fincilee deemaa turetti tokkummaa Itoophiyaatiin sobaat Hayilamaariyaam Gammadaa fa'aa fannise. Maammoo Mazammil fa'aa fannise. Taaddasaa Birruu fa'aa biyyaa baasee maqaa tokkummaa Itoophiyaatiin kaayyoon dhugaa biyya saamu abbaa irrummaa dagaagsuu ture. Warra immoo saamicha kana fakkeenya Taaddasaa Birruu fudhatte maaloonni ni balleesse. Algaan gusaa nama tursiise. Taaddasaa Birruu namni baay'een beeku. Taaddasaa Birruu gaafa Haile Sillaaseen asii dheessee faraxxatee Ingilizitti gale abbaa isaatii fi gootota Oromoo naannoo kanaa wajjin ta'uudhaan nama Xaaliyaaniin lolaa ture amata umrii xiqqaatitti nama Moqodishoottidha. Biyya isaatiif jechuudha. Yoo dhuguma biyyummaadhaaf taate. Achirraa bahee uummata kiyyan barsiisa dukkanuma keessaan baasa jennaan tokkummaa Itoophiyaa diige. Oromoon barsiisa jechuun Oromoo fi waa godha jechuun biyya diiguudha. Kan biyya diigu warra maqaa Itoophiyaa jala dhokatee biyya saamu uummata ajjeesu abbaa irrummaa hojjechuu barbaadu. Haile Sillaaseen osoo jedhu waraanummaan isaa lafaan dhahe. Darguun amata 17 maqaa Itoophiyaa Oromoo maqaa tokkummaa Itoophiyaatiin osoo kakatu. Maqaa Itoophiyaa gaafii dhugaa uummata Eertiraa nagaan fixuu dhiisetti tokkummaa Itoophiyaatti diiguu deeman jedhee waraana itti buusee uummata biyya kanallee ficcisiise ofiifillee qaare. Eertiraallee nan beeku. Uummatni Oromootii fi uummanni Somaalee fi uummanni Tigree bakka barbaade guutuutti illee gahuu baatu Itoophiyaa olaantummaa garee tokkoo fi sirna abbaa irree jala jiru san ofirraa kuffisanii sirna wayyaanitti dabran. Wayyaaniinis tokko irraan baratu beekta. Biyya kanatti tokko warraan baratu rakkoonsani. Warri wayyaaniitis federaalizimii dhiiga uummataatiin dhufe haayijaak goote olaantummaa garee ofii irratti shuumte warra saba ofiitiif qabsaa'u warra dhugaa uummataatiif qabsaa'u dhiphoota warra uummata diiguu barbaadu warra shaabiyaan ergamu warra maaliin ergamu jettee osoo nama fixxu osoo nama hiitu isillee irraan olle qaaritee jechuudha. Warri ammaatti somaa waan haaraa fidanii hin jiran.